Situ nama gaarii ammas hayyuu namaa, qaamaa fi qalbiin koo si'iin hoogganamaa. Jaallattu keessaan yoo dhiistes ni dhiistaa, akka nama garii hin qabdu fakkeessaa, kanaaf natti toltaa hunda namaa keessaa. Ammas dabalatee sodaa Rabbii qabdaa, tokkicha isaatiif qolee gadi cabdaa. Ammas hin dhageessu jette jettee namaa, adda baastee beekta wanna gaariif hamaa, kanaaf onneen kan koo si qofaaf bitamaa. Ati faarsee bulaa miti. Ati faarsee bulaa miti garaa keetiif jettee diina jalaan kaattu. Ollaadhaa beela'uu ofii bal'ifattee tasa quuftee nyaattu. Yoo argattes dhabdes yoomuu gammadaadha. Kanaafin siin jedhe hunda namaa keessaa ati anaaf addadha. Ol baasee gad buusee waa'ee kan kee yaadee jecha tokkoon si ibsuuf nan dhabe barbaadee. Hin jiru. Eeyyeen hin jiru jechi si madaaluu jechi si hin gitu. Har'a irraa qabee agartuun koo lamman si malee hin argitu. Har'a irraa qabee agartuun koo lamman si malee hin argitu. ከባድ ማሻአላህ እቲ Si tagabba'ee. በጣም badee du'aaf jireenya gidduu jiraanne. Hin jiru sagaleensa. Irraa kaasime waa jedhe sagaleen keen jiru. Baay'ee natti tole, takka akka irraa gammadee hin beeku. Dhugaa hedduun gammadee. በጣም thank you, ወላሂ በጣም ደስ ብሎኛል። Shamarranii. Yeroo isin guddattee gabba bahuu feete, dhiirri wayii hangafa obboleessa qabaachuu qabdi kan dhahee dhahee manatti deebisu. Akkasiin akka keetti naa guddattu. Naamusa akkasiin qabaattu kan gorsu wayii dura obboleessa da'uufii qabna. Maal jedheen itti hima beektaa ijoollee kiyyatti? Ijoollee shanan akkana walitti qabeetan, yaa ijoollee kottaa meedhee walitti qabeen, an amma isiniif jechaan laffa'aa jira. Gaafan hin fuudhinis isinumaaf jechaan laffa'aa ture. Yeroon jedhuun achumaan ijoolleen, dhuguma eega haadha keenya fuute nu laffa'aarta. Garuu gaafa utuu hin argatin akkamitti nu laffaata yeroo isin naan jedhan, gaafa duraan immoo haadha keessan barbaaduufin laffa'aa ture. Haadha bareedduu akkanaa kana isinii barbaaduufin laffa'aa ture jedhaan. Maashaallah. Haadha si fakkaattu ijoollee kootiif arguu kiyyaaf ammoo baay'een gammada, alhamdulillah. Ijoollee kiyyaaf haadha akka keetii waan Rabbi naa kenneef baay'een gammada. Maqaa jaraa gaafadhaa. Maqaan jiraa Ijoollee jaraa tokko, maqaan jaraa durbi lamaan, tokko Masruuraa, tokko Zamzam. Maashaallah. Durbi lamaan. Jarri dhiiraa Su'eeb, Huzeyfii, maqaa kiyyaa Huzeyfii, Furqaan Allaqa. Maashaallah. Intala teeni kana. Waggaa isaan keessaa. Moggaaf takaatis. Gadheen amma namatti nu waraabbattee post gootee dhufte mention irratti goote safuu dhabbu. Walaloo maal fakkaatu isaa? ከባድ gadhee waan nama. Ishi, akkam jedha seetee? An keessaan qabu gadi hin dhiifne. An TikTok irra gadi isin hin dhiisu. Hin dhaga'amu miti? ከባድ. Sirriitti dhaga'a. Nu arrabsiti biqiltuun. Dhugaan na jaallattamoo jedha mata dureen isaa. Ah, fide walaloo. Dhugaan na jaallattamoo afaanumaan na bantaa? Akka namoota garii takka turtee na gantaa? Jedha. Dhugaan na jaallattamoo afaanumaan na bantaa? Akka namoota gaarii akka namo Dhugaan na jaallattamoo afaanumaan na bantaa? Akka namoota garii takka turtee na gantaa? Wajjinumaan waarramoo bubbultee micciiramtaa? Akka dhiirota garii tutturtee jijjiiramtaa? Dhugaadhaan naaf yaadda moo afaaniin fakkeessitaa? Moo yeroo naddabarsitee firraa na fageessitaa? Jaalala torbaanii moo zalaalam na jaallatta? Na agartu qofa moo na duubaas na yaadatta? Argattu na jaallattee dhabdu na dhiiftee kuttaa? Moo yoo argattes yoo dhabdes obsaan na wajjin bulta? Amma yeroon joollummaa miila koo narraa dhiiyxa? Gaafan dahee dulloome fagaattee narraa siiyxaa? Natti him hin callisinii na jaallattaa dhugaanii? Moo dhiiftee narraa fagaatta akka gurbaa sii kaanii? Jettee Gaafii natti hin baay'iftee hin dhiphatin Biqiltu! Addunyaarra akka keetti durban jaalladhu hin jirtu. Si dhiisees hin fagaadhu si wajjiniin jiraadha. Hamma ati nadhihaattu caalattin sidhihaadha. Sin gatus lafarratti akka dhiirota biraa yoo amantes yoo dhiiftes an si wajjinin jira. Yaabbadee no. Irra sii deebi'u amman sii barreesse irra sii deebi'a. Irra deebi. Dhaggeeffadhu amma amman sii barreesse waan ta'eef irran sii deebi'a. Gosh deebii mee. Gosh. Leenca sha Issi. kana. Dhugaan na jaallatta moo Dhugaan na jaallatta moo afaanumaan na banta akka namoota gaarii Dhugaan na jaallatta moo afaanumaan na banta akka namoota garii takka turtee na gantaa? Wajjinumaan waarra moo bubbultee micciiramta akka dhiirota garii tutturtee jijjiiramtaa? Dhugaan na Dhugaadhaan naaf yaadda moo afaaniin fakkeessita? Moo yeroo na dabarsitee ofirraa na fageessita? Jaalala torbaanii moo zalaalam na jaallatta? Na agartu qofa moo na duubaas na yaadatta? Argattu na jaallattee dhabdu na dhiiftee kuttaa? Moo yoo argattes yoo dhabdes obsaan na wajjin bulta? Maasha Allah. Amma yeroo ijoollummaa Amma yeroon ijoollummaa miila koo narraa dhiiyxa? Gaafan da'ee dulloome fagaattee narraa siiyxaa? Natti him hin callisinii na jaallattaa dhugaanii? Moo dhiiftee narraa fagaatta akka gurbaa sii kaanii? Jettee gaafii natti baayyiftee hin dhiphatin Biqiltu! Addunyaarra akka keetti durban jaalladhu hin jirtu. Si dhiisees hin fagaadhu si wajjinin jiraadha. Hamma ati nadhihaattu caalaattin si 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 dhiyaadha. dhiisees hin fagaadhu si wajjinin jiraadha. Hamma ati nadhihaattu caalaattin sidhihaadha. Akkana. Sin gatus lafarratti akka dhiirota biraa yoo amantes yoo dhiiftes an si wajjinin jira. Eshi jedhiin. Eshi jedhiin. Miskiina. Kabbaad. ደስ ያለሽ? በጣም በጣም ደስ ብሎኛል። እውነት እኔ ራሱ ደስ ብሎኛል። Thank you. Anuu siif jecha hin qabu. ማሻአላህ እውነት በጣም ደስ ብሎኛል። እኔ ራሱ Baay'ee galatoomii. Galatooma Jaalalli hin galatooma. jiru jedhaan Waddishaalle. ture. Wanti jaalala jedhamu hin jiru jedhaan ture. Garuu immoo jaalalli akka jiru waan na agarsiisteef baay'ee galatoomi. Wal biraa bareeddu dhugaa. Maashaallah. Absira. Qoonjoo wal argate. Maal sii godhe? Qorataan of fannisee moo issaraa? Of ajjeesee tarii. Attam of godha gaa amma of fannisa of ajjeese. Qorata gaa. Shamarran Hinaaffaan amma si qabde. jechoota gaggaarii kan dhaga'uun fedhu beektaa amma uumama keessatti Kabbaad. shamarran gaafa jaalalli qaba jaalala qabantu gurraan seena jaalalli kan shamarranii beektaa. Gurraan. Namni dubbii gaggaarii kana yoo namatti dubbatu hedduu das nama jala dhugaa dubbachuudhaaf. So waan sadee dubbadhu sin qabu yeroon gammadee fi yeroon aare dubbii hin danda'u beektaa. So amma keessi kiyya gammachuu waan qabuuf yeroo biraan sitti masirriitti. Miseenjarii walitti maa. Waddishaalle Osoo hin jedhiin. taane jarraa wal dubbisuudha. Walloon gaddaa. Ani immoo waan Walloon isinitti gaddaa. himuu barbaaddu hunda isaa ija keerraan dubbisa waan ta'eef waa tokko rakkoo hin qabu. Maal akka jechaa jirtun ija kee ilaalee dubbisuu hin danda'a. Kabbaad. Galatoon. Xoornati jabaadha kun. Wayne kalaacha. Nan deebi'a nan deebi'a ee. Nan dhufaa jiruun eegaa.